السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرتم في حسين قاعدة ورون السيمبو توب channel جلا رقمتان سيمبو توب وان سبسكرايب لايك شير ولا نسنجرا كسم مو بليانتي أتن سبا كم جرتم في حسين قاعدة نهجر الحمد لله بكنا جنا جراتني وروني مرة يوتيوب كده بلا أنت سبسكرايب لايك شير نفكدا وركيس جرتنا مو لايك شير كومنت يقولوا هندقتنا بري حرواتاتن سبسكرايب تكون دقتنا جلكهم أكو سنتين لايكي كومنتس أوران قمنا الجبسسن قلتوما قلني كيسن دجالا أرى إن شاء الله فيديو حاروان دي بيجرا أبي تكون سني أغرسيسا أبي جدين قد أفان عربا في أفان إنجليفان جرو تكو akkaataa jireenyaa walitti dhufeenya namaa fi jireenya wanta namni beekuu qabu dura irratti jechuudha. Akkuma nama jalqaba mana barnootaa galee waan beekuu qabu jechuudha. Waan akkasisanii warri argitanii jirtanii warri hin argine immoo viidiyicha seentanii ilaaluu dandeessu. Har'a immoo Ingiliffaa fi afaan Oromootiin qabadhee dhufee jira. Namoonni baay'een koomentii akkana barreessaniif akkana gaafatanitti illee Arabii hin beeknu maaf Oromoon hin finneen anjechaa turtanii akkuma beekamu afaan Oromoon yeroo ammaa kanatti googlii keessa seenuu eegaleera malee dura hin jiru nu beekna hundi keenya waan ta'eef kanaaf amma tokko qabadheesni dhufee jira afaan Oromoo fi Ingiliffaan jechuudha. Amma pilaastorii keessa seennee gadi buufannaa aappicha achi arganna waan ta'eef Aye. Pilaastorii keessa seennee jirra itti barreessina sirriitti ilaala. Oromoo and English ni barreessina. Akkasi barreessine ol harkisaa baay'ee jira garuu amma kan isin mul'isu isa biraatti waan ta'eef ol harkistanii English to Oromoo word book isa jedhu kana ni mul'ata miti. English to Oromoo word book jedhanatti fakkaate Allahu alam isin dubbisaa warra Ingiliffaa beektanii hundumaafuu aappicha kana gadi buuseera isin gadi buufattu anamma sumaan open jedheen seenaa. Hayyee hoguu seenuu waan tokko banii achi naqabee as naqabii isinii hin barbaachisu akkana isiniin dhufa jechuudha. Akkanatti bantanii akkatti isinii dhufa eega akkana isinii dhufe maalirraa eegalla jalqaba bineensota irraa eegalla sagaleedhaan isinii jira sagaleedhaan yoo barbaadan hin dubbifattu yoo hin barbaanne ammoo sagaleedhaanis isinii jedha afaan Ingiliffaatiin. Buffalo, camel, cheetah, chimpanzee, akkana jedha gadi bu'aa jechuudha. ostrich, Namoonni baay'een afaanota bineensota kanaayyuu qajeelcha kan beekne jira. calf, Dhugaa dubbachuuf anayyuu baay'ee isaanii hin beeku. bear, bull, Amma korma kanaan jechuudha sangaa jedhan yookiin ammoo anu sangaa jedha korma jedhu soo kanaafi waan baay'ee nama barsiisu baradhaan isiniin jedha. Yayyii amma yayyiin kun maal akka ta'e hin beeku tureyyuu ilma hoolaa jedha anama hoolaa jechuu danda'a. Soo kanaafi itti fayyadamaa beeksisa irraa na darbe hayyee bineensota irraa eegalee amma furuutii irraa jechuudha. carrots, Isinirra deemaa dubbifadha ilaalaati maaliif akkasinitti hin dheeranne jechuudha. peanut, Amma isa kana afaan Oromootiin maal akka jedhamu hin beeku waan dhugaa dubbachuuf jechuudha. Geejjibuun hin ta'u waan ta'eef isa kana jechuudha. Akuurii isa jedhu kana. Isa kanallee akkasuma jechuudha. Peerii isa jedhu. Ananaasan beekaayyuu
isuma kana fakkeenya isa afaan arabaatiin maal jedhama ona bisaadha kana hin beeku jechuudha. Anamma afaan strawberry kanas jechuudha. Afaan oromootiin dhabameetiin ati fakkaate isumaan wanni jedhanii ona bisaadha kana wayneenii jedhan ati fakkaate isa kana ani hin beeku jechuudha. Odaa arguu baadha jechuudha. Appiliin maal jedhama? Milloo jedhama afaan oromootiin. Milloo. Waa baay'ee nama barsiisa obboleeyyantii baradhaa irratti fayyadamaa isiniin jedha. Baay'eedha ammaan keessaa isin mul'isa. Inni argitu jedhee yaada. Kunniin nyaata jechuudha. Shiree furuutii waan gargaraa of keessaa qaba. Baay'ee jira. Laalaa isin irra deema. Kunniin ammoo lakkoofsa naannoo hin beekne hin jiru. Maal jettan amma kana qullubbii adii kana namoonni naaci shunkurtii namni jedhu jira miti. Hanga dandeenye afaan oromootiin osoo yaalle bareedaadha afaan keenya akka namni biraallee nu dubbatuu fi numtummaan irra hojjechuu qabna jechuudha. Yoo nuti irratti hin hojjenne eenyu irra nu hojjeta? Eenyu nu dubbata yoo nuti kormaa kan dubbannu taate jechuudha. Amma olive oilsiin kuni zayituuna jedhama afaan arabaan amma asitti ija ejersaa jedha. Namoonni akkas amma biyya keenyatti jechuudha. Weeraa zayitii jedhanii miti afaan amaariffaa jalaa fudhatanii jechuudha. Sababa kanaaf afaan keenya barachuuf yaadnu asitti ammoo naaci maal jedhamaayyuu qayyii shunkurtii isa jedhan san jechuudha. Shunkurtaa jedhama afaan oromootiin jechuudha. Argitanii amma peperii kana jechuudha qaaraa kana qundoo jedha afaan oromootiin. Amma danda'ame tokko afaan keenyaan barachuu yaallee dubbachuu yaallee baay'ee bareedaadhaan jedhaanii. Akkasuma immoo ijoollee keenyallee afaan qulqulluu afaan oromoo dubarsiifne bareedaadha. Asitti ammoo dubartii dhiirsa niitii abbaa warraa abbaa mana gurbaa jedhama mucaan dhiiraa intala jedhamti dhalaan jedhamtu namoonni dhalaa jettan jirtanii of eegaa inta afaan oromootiin illee kun afaan aadaa oromootiin kabajaa qabna waan ta'eef mucoolee ijoollee baay'ee yoo taate haadha maazar warri jettan faazar warri jettan achumatti obboleettii obboleessaa. Warri Ingiliffa beektanii hin beektanii warri hin beekne ammoo baradhaan sirrii isiniin jira. Akaakoo, akaakayyuu, durbii, abbuyyaa, ilma obboleettii abbuyyaa, dubartii ilmaan wasiilanii, ilmaan adeeraa, abbeeraa jedhan naannoo kanatti, jaarsa soddaa, baay'ee jira. Akka ajaa'ibaan namatti tola maashaallah irra deddeemaati hunda isaa laalaan isiniin jedha. Huccuu uffanillee jira. Hamma danda'ame tokko jechuudha gara afaan oromootti sisuuf yaalaniiranii yaalameera sirriitti jechuudha hin danda'ama akka jechuunis. Asitti isuma kana jechuudha. Baay'ee bareeda haala gaariidhaan ibsanii jiru. Kana irra deemaa isin ilaalaati amma garana harka bitaarraas sarara sadiin kan harka bitaarraa jechuudha. Isa dalgee ciiseeru kana tuuxanii harka bitaarratti gabbuutanii iddoo kana tuuxan dookumentaarii akka jedhu kana jechuudha. Waan addaati kun ammoo asitti barreeffama wayii barreessitanii fakkeenyaaf buna jedhee barreessa. Buna dhawaggoon barreessa sagalee kanarratti yoo dha'e akka laawudii kanarra yoo dha'e naa dubbisa jechuudha. Buna. Argitanii isa kana haqee ammoo iddoo rikoordiin jiru isa kana isaafoo kana jechuudha gubbaa saanduqa keessa jiru harka mirgaa irratti rikoordii kana ni argitu jedhee yaada.
isa harka tuxxanii sagaleedhaan waan barbaadan jettu jechuudha. Amma yoon jedhe rikoordii waraabara waan ta'eef harkaa jigaa waan barbaada fakkeenya buna jechuu dandeessanii soqudha jechuu dandeessanii isin sagaleen dubbattan isinii barreessa jechuudha. Sirriitti illee barreessuu dhabuu akka ingiliffaatti jechuun loqonni ingiliffaa fi kenna gargara waan ta'eef itti dhiyeessa isinii barreessa jechuudha. Hayyee inni biraa ammallee achumatti deebitanii sadaffaa raggaa buutanii maal jedha green tree muka magariisaa isiniin jedha sagaleen isinii dubbisa barreeffamaas jira jechuudha. Keessattuu warra afaan oromoo barreessuu keessatti rakkoo qabdanii odoo ilaaltanii bareedaadha isiniin jedha. Oromoo jechuun afaan oromoo kan akka tabbii irratti namoonni parsantii 100 keessa namni 10 hin caalu kan sirreessee qubeessee barreessu jechuudha. Ana dabalata jechuudha. Waan akkana kana hogbarruu irra deemtanii odoo sirriitti qayyabatanii qubeen afaan oromoo akkatti akka barrooftu akkamii akkatti qubooftu osoo barattanii bareedaan isiniin jira. Ammallee gadi buutanii isaa arfaffaarra jiru kana dhooftanii hogguu dhooftanii asittillee akkasuma jira argite. Dubbadhu jedha sagaleen si dubbata sagaleen kasii dubbata immoo ingiliffaanii afaan oromootiin afur barraa'eera jechuudha. Ni mudata irra deemtanii ilaaluu dandeessu. Sagalee kiyya dheerataa waan ta'eef hayyee ammas gabbuutanii asitti isa shanaffaarra jiru kana inni homaayuu hin qabu. Kun ammoo as dhuftanii sagalee kiyya dheerataa rikoordiin dhiifamaa ani keessumaa isin mul'isa. Fakkeenyaa fi arabiik ka jedhu kun afaan oromootiin hoggaa nuti katabnu arabiiffa. Austraaliyaa ka jedhu kun ammoo afaan oromootiin Austraaliyaa. Afaanota biraatiin qabarraa hoggaaf afaan oromootti jijjiiramu maal akka fakkaatudha. Sirriitti ilaalaa qayyabadhaan isiniin jira. As dhuftanii dhumarratti ammoo iddoo urjii qabdu kana jechuudha. Urjii ji'a. Isa kana maal gootanii yoo wanni gochuu barbaadan jechuudha. Akka iji keessan hin miidhamne yoo laayitii isaa sirreeffachuu barbaadan irra dhooftanii yoo adii barbaadanillee akkasumatti isinii taa'a jechuudha. Sirriitti wanti guddaan duuba kana jira waan ta'eef karaa harka bitaa kanarra sarara sadii kana tuxxanii asirra argachuu dandeessanii. Share app jira. Wabaayee jira. Kanaaf wal jajjabeessuun gaariidha. Appii kana gadi buufadhaa itti fayyadama. Nama appii kana dalagee afaan oromoo kana hojjate kana jechuudha. Jajjabeessuun dirqama jechuudha. Yoo nuti wal hin jabeessine nuti wal nu jabeessa yoo nuti wal hin jajjabeessine isiniin jira. Viidiyoon kee dheerate fakkeenya asitti waan baay'ee yeroo baay'ee na ajaa'ibu algaa jedhama jechuudha. Siree jedhama akka naannoo keenyaatti illee biyyummattuu ni beekna jechuudha. Namoonni baay'ee nama maal jedhama mana kitaabaa laabireerii jedhee fayyadamu jechuudha. Kushiinaan kunillee akka ani beekutti mana aaraa jedhama jechuudha. Biyya naannoo dhaladheetti jechuudha. Isa sa'aatii jedhu kanatti bakka yookaan irra yoo gadhooftan ammoo maal jedha argitanii guyyoota jira. Dilbata sanbata guddaa jedhanii mana akkasii beekaayyuu diinfoo hojja duree facaasa roobii kamisa jimaata sanbata xinnaa sanbata duraa har'a amma kaleessa edan borii yeroo ji'a torbaan guyyaa daqiiqaa bara sa'a kanammoo afaanillee isinii dubbata afaan ingiliffaatiin jechuudha argisanii. Waa baay'ee bareedaaf keessaa qaban isiniin jira itti fayyadamaa. Akka itti fayyadamtanilleen abdiin qaba inshaallah. Hanga viidiyoo biraatii walitti deebine wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.